Faahishaa hamtuu. Lachuu zinaa. Irra faahishaan hamtuun dhiiratti ida'amuu san. Tunilleen zinaa. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi aslaamu alayhi? Ribaa, zinaa, nama hamachuu kamtu irra hamame? Mee eenyuun naa deebisa? Zinaa, ribaa, nama hamachuu. Dafi dhab godhi dafi. Dafi. Ribaa, zinaa, nama hamachuu. Tartiibaanin sii kaaya ilaaladhu. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi aslaamu alayhi. Hadiis sayyaatti dirhamu riban, hadiisa riwaayaa Imaamu Ahmad, dirhamu riban ya'akulu rajul, dirhamu riban, dirhama tokko ribaa ta'uu osoo beekuu nyaachuurra, doolaara tokko ribaa ta'uu osoo beekuu nyaachuurra, riyaala tokko gartee ribaa ta'uu osoo beekuu nyaachuurra, dhalaa 36tti zinaa godhuurra wayyaa jedhe. Dirhamu riban yaakulu rajulu ashaddu min 36 zaniyaa. Dirhama tokko, doolaara tokko ribaa ta'uu osoo beekuu nyaachuurra dhalaa 36 zinaa godhuurra wayyaa. Zinaan haraam, ribaan haraam. Zinaan min alkabaa'ir, ribaan min alkabaa'ir. Kamtu irra hamaa? Ribaa irra hamaa. Haya, ribaa fi zinaa, ribaa fi nama hamachuu kamtu irra hamaa? Nama hamachuu irra hamaa. Nama hamachuu irra hamaa. Inna min arba ribaa. Irra hamaan ribaadha istixaalatu rajulu fi irdi akhii. Obboleessa isaa hamachuu. Oh, hay. Ahoo dhiyoo tana foon hin nyaanneenna. Kunoo guyyaa irraa xibsii nyaanna. Sii galtii miti? Guyyaa irraa xibsii nyaachuu jira. Maaliif nama hamachuu jira? Foon namaa nyaachuu jira. Awoo dhiyoo tana foon hin nyaanne maa? Awoo bobo tufi tufi ilkee tee laala, ilkee tee gidduu laa foon. Ay oo ilkee takallal jeeni bara rasuula islaami. Oo muka fudhadhuuti ilkee foon firaa hokoti. Hay foon hin nyaanne, maaliif firaa hokota yaa rasuulallah? Bilahmi akii ka foon obboleessa keetii amma hin nyaanne jeen kun laa foon. Foon akkasi baase. Agartee? Kanaafuu number oneitti nama hamachuutu ribaa irra badaa, ribaa nama hamachuu. Itti aanaa ribaa, ribaa baankii nyaachuu. Sadaffaan zinaa. Idan alladhiina yajtanibuuna kabaa'ira al-ithmi, kabaa'ira al-ismi, dilii gurguddoo irraa fagaatan, wal fawaahish, fawaahishni zinaan fawaahisha, qawmii Luut gartee fawaahisha gay, jaartii abbaa keetii gartee si galee itti wajji rafuun faahishatti dhuftee illa lamam jedhan duuba dilii xixiqqoo malee. Dilii xixiqqoo ammoo tokko gaaf tokko waan jee biyyatti dhalaa harka fuudha. Aboo dubartii maa harka fuutu haraami jennaani. Udu'aatuu wanni godhaa miti illa lamam jee rabbiin shuuf shuuf laal mee dalasaa. Laal mee dalagaa isaa laal. Laal dalagaa isaa. Agartee? A'uuzu billah. Nama gartee waa qaree kana, nama sheekaa, nama gartee wanni yaa qaree kana hin dandeessu. Hin dandeessu. Hin dandeessu. Nama rabbi rahmata godheef malee dubbiin isaa jabdu. Dubartii harka fuudhee aboo maa harka fuutee jetteen illa lamam jee rabbiin idilii xiqqoo jee, kanaafuu uduun inni kuchiisaa nurraa dhiisaa gaa sheeka hin guddisina attaabzu nurraa dhiisi. Immoo rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maa massat yadu nabi sallam yadu imra'atin qattu jette Aishaan. Harki ergamaa rabbii dubartii ajnabii takka harka fuudhee hin beeku. Inni laa usaafi nisaa jaan an dubartii harkan fuudhu. Galee ni nu du'adhaa jee harkan fuudhu. Hin fuudhin jee rabbiin harkan fuudhin dubartii ajnabii. Hin fuudhin, hin fuudhin, no baqa seera. Dura dhuga ija laaluun, ijaan laaluun akkam dhalama waan takkaa siyama. Hadiisa tokkoon siimee ma sirraa cufa zaanis kutte. Waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa gartee Ibnu Abbaas odeesse. Waan jee maa re'eytu shee'an ashbaha billamam. Maa re'eytu shee'an jee Abdallah Ibnu Abbaas ashbaha waan fakkaatu billamam. Dilii xiqqootti waan fakkaatu jechuun كما قال أبو هريرة إن الله تعالى كتب على ابن آدم حظه من الزنا، يا ربي ilma Aadam kana qooda gartee zinaa irra barreessee jira. أدركه ذلك لا محالة له, namayyuu gartee isa dhaqqabdii wanni tun maal isan jennaan الزنا عين النظر, zinaan ijaa laalu, zinaan ijaa laalu. Way viidiyoo maarree san laalee a'uuzu billaa minaamin si galee waan hin taane waan haraam laalee laaltee si galee laaluun san maali? Zinaa ijji tee zinaa godhu jirti. Taa akka naajii qabadhu gaa. Sarbaa dubartii maal dubartii gartee Huseen laala. Ijji namaa zinaa gooti.